Kam jirtan ummat qashtii nageenya keessan baradhaa har'aa warri bikee jirullee warri biyya jirulleen applicationii wal qixa fayyadamuu danda'u san agarsiisa na waliin tura. Akkuma as gubbaa agartanii maqaan applicationicha Skyback jedhama. App Store kan immoo Play Store irraa argachuu dandeettanii. Ishinii kan buufattaniin booda waan isanii fidu jira. So sirrii maqaa keessanii lakkoobsi keessan lakkoobsi bilbila keessan eegi guutattaniin booda optionii lam kabraa isanii fida. Traveler kan sender ka jedhu. So warri senderii taatanis meeshaa qabdanuu fi keejii isaa biyyitti argitan achi gubbaa guuttanii warri traveler kan ammoo warri karaa imaltan ammoo maqaa keessan guutuu bilbil keessan akkasumas keejii qabattanii deemuu dandeettanuuf biyyitti imaltanuu sirriitti achirra guuttanii achi gubbaatti senderiif traveleriin haala information achi gubbaa jiruuni wal arguu danda'a jechuudha. Argitanus ta'e namni harkaa fuutanuu dirqamii san guutuu qabdan hin jira jechuudha applicationii kan gubbaatti. Kun jechuun maalidha? Waan isa mul'isuu danda'a yookaan ammoo eenyummaa keessaa waan ibsuu danda'a. Waraqaa eenyummaa ta'uu danda'a, waraqaa heeyyam konkolaachisaa ta'uu danda'a, akkasumas paaspoortii fayyadamuu yookaan ammoo as gubbaa post tolchuun dirqama jechuudha. Tajaajila keessanii fi kaffaltiin isanii kaffalamu asuma karaa Skyback yookaan ammoo karaa biraatiin fayyadamtanii walii kaffaltii keessan xumuruu dandeettanii jechuudha. Kan biraa ammoo as gubbaa bilbil jiruu fi informationii gahaa waan ol kaa'amu fi warri ergus ta'e warri harkaa fuudhu as gubbaa sirriitti waliin haasa'uu danda'anii jechuudha. Hagi meeshaa warraa wal harkaa fudhatanu. So Skyback applicationii kan buufachuun dagatina hojii sanii salphisa.